Hayyee jirtuu kabajamtootaa fi hordoftoota Italic solution bakka jirtanitti nagaan koo sinaa qabu. Har'a kan qabadhee dhiyaadhe koorsii keenya web development yookiin web programming kutaa sadaffaa irratti kan nuti dhaabne yeroo darbe pointii 10 kan ilaallee turre. Keessatti wantoota hin-developeriin tokko beekuu qabu yookiin developerii isa ta'uu beekuu qabu. Isaan kana HTML keessatti web programming keessatti murteessoodha jechuudha. Wantoota kana beekuu qabdu. Kanaaf namoota channelii kanaaf haaraa ta'an Italic solution subscribe gochuun irraanfatina. Namoota hin barbaachisa koorsiin kun web development yookiin web programming barachuu barbaadanii akka biraan naageessan kabajaan isin gaafadha jechuudha. So dubbii isin ittiin baay'isuu kallattiidhaan gara koorsii keenya web programming kutaa 4ffaatti ceenaa jechuudha. Hanga dhuma viidiyoo keenyatti nu hordofaa. 11ffaarra geenye dhaabannee pointiin keenya irraa superscript jedhama. Superscriptiin egaa web programming keessatti yookiin HTML keessatti brandii waan ta'e tokko barreessuudhaa fi dirqama itti fayyadamna jechuudha. TM kan jedhu fakkeenyaa fi fayyadamuu yoo barbaanne taagii sub taagii isaa hin bannaa. Taagii kana hin bannaa asitti cufuu qabna. Tekstii keenya akka inni ol ba'ee mul'atu barbaannu gidduu kana gashinaa jechuudha. Fakkeenyaa fi kan dafa image kana akka ilaallutti image kana fakkeenyaaf trademarkii TM fakkeenyaaf yeroo baay'ee biraandoota garaa garaa irratti ilaaluu dandeessu. Fakkeenyaaf Nike ta'uu danda'a, Adidas ta'uu danda'a, Apple ta'uu danda'a. Produktota garaa garaa irratti trademarkii TM kan jettu kuni superscriptidhaan kan isheen barreeffamtu. Asitti ilaaluu dandeessu. Trademark should be written in superscript. Fakkeenyaaf sub kan jedhu taagii kana banna. TM kana gidduu gashinaa achi taagii keenyaan suphaa kana cufuu qabna. Maal ta'e jechuudha. Tekstiin kun TM gidduu galee trademark should be written in superscript. Kun superscript fayyadamnee barreessina jechuudha. Superscript kan beekuu qabdu dirqamadha jechuudha. Kan biraan kan itti aanu immoo subscript jedhama. Subscript jedhama. Pointii keenya 12ffaa keessatti qabxii keenya 12ffaa maal jedha? Subscript jedha. Subscriptiin maal jedha? If you know how to superscript, you should know how to subscript. Innis irra keessa fakkeenyaaf trademarkii keenya gaafa barreessuu barbaannu TM barreessuudhaa fi sub kan jedhu hin bannee hin cufne achi kun immoo maalidha? Superscript fayyadamuu akka dandeenye subscript fayyadamuu danda'u qabna. Subscriptiinis akkasuma sub kan jedhu sub taagii isaa hin bannaa hin cufna jechuudha. As keessatti TM barreesse sila amma immoo wantoota barbaannu fakkeenyaaf subscript H2O jettanii barreessuu barbaadan fakkeenyaaf formula waiterii barreessuu barbaadan web development keessatti yookiin HTML keessatti H2 barreessuudhaa fi H keessan erga barreeffattanii booda H jalatti lakkoofsa 2 barreessuudhaa fi lamni sun maaliin barraa jechuudha? Sabiidhaan barraa jechuudha. Sabii gootanii H2O gootu jechuudha barbaadan H2 barreessuudhaa fi web page keessan irratti mul'isuu fi dirqama sabii fayyadamtu jechuudha. Walkaastanii mul'isuuf immoo superscript jettu jechuudha. Kan image kanarraa ministeen ilaalla. Image kana sometimes citation are written in subscript. Sometimes akka sana isin jedhe H2 barreessuu barbaadan isin jedhe fakkeenyaaf H jedha fudhadhaa kana lakkoofsa 2 barreessuudhaaf immoo citation kun maaliin barraa'e? Sabiidhaan barraa'e jechuudha. Subscript are written in subscript kanadha jechuudha. Kana taagii kana fayyadamuu ishee kana sabii kana beekuu qabdu jechuudha. Sabii kana erga bantanii sabii cufamuu qaba. Sabii kana cufuuf open tag backslash gootanii sab gootanii ati ittiin cuftu jechuudha. So kana fayyadamtanii superscript subscription akka itti fayyadamtu. Kan biraan immoo qabxii keenya 13ffaa horizontal lines. Fakkeenyaaf horizontal line immoo barreeffama tokko irra keessaa barreessine gidduu laayinii tokko yookiin horizontal laayinii tokko sararuudhaa fi HR kana fayyadamna jechuudha. Kun fakkeenyaaf barreeffama tokko barreessinee kaane gidduusaa HR yoo jenne sarara tokko nuu sararaa jechuudha. Sarara tokko gadi buunee immoo barreeffama keenya barreessina gidduusaa laayinii tokko argannaa jechuudha. Horizontal line yookiin sarara dalgaa tokko maaliin barreessuu dandeenya jechuudha. HR taagiidhaan barreessina. Closing taagiin barbaachisu. Taagii kana erga banne cufuu akka warra kana erga banne cufuu barbaada kuni garuu horizontal line banuuf cufuu hin barbaadu. Banu taagii banu open taagii qofadha jechuudha. Taagii isaa banuu qofadha. Image kanarraa isinitti agarsiisa. Fakkeenyaaf insert horizontal line between the me index sentence to insert horizontal line between me index sentence to
HR kana gidduu gashee achi hi am sentence to fakkeenyaaf maal jechuudha HR kuni ishee kana bakka buutii jechuudha. Isheen kuni horizontal line kuni HR tu akka kun uumamu godhee jechuudha. HR kana ishee sababa ishee kana line kun uumame web HTML keenya gaafa barreessinu koodii keenya gaafa barreessinu HR kana gidduu goone taanaan horizontal line create goone jechuudha. Itti aansuudhaan qabxiin 14ffaan keenya mark or highlight text. Marked or highlight text. Fakkeenyaaf highlight textiin immoo kalarii barbaanne ittiin fayyadamne mark kana fayyadamne gidduu isaa kana tekstii markii gochuu barbaannu gashinaa jechuudha. Markii kana open goona achi tekstii keenya gidduu gashinaa markii keenya hin cufne. Kun maal godha? Tekstiin keenya akka inni kalarii mark yookiin highlight goonu. Highlight jechuun qalama keelloo ta'uu qalama nuu dibaa jechuudha. Tekstii keenya sana qalama itti nuu dibuudhaa fi mark open tag kalaan tekstii mark highlight gochuu barbaanne sana kalaan mark keenya hin cufna akka ittiin highlight goona jechuudha. Image kana ilaallu for example only highlighted the mark open tag goona. Tekstii kana most important notice kan jedhu kuni kalarii keenya keelloo nuu dibaa jechuudha. Kana akkuni sababii markii kana asii bannee cufnee fi tekstiin kun as gaafa print ta'u web page keenya as gaafa print ta'u most important noting text jedhu tekstiin kuni yellow kalarii highlight nu godhee jechuudha. Kun maal fayyadamneetu mark or highlight text fayyadamneetu qabxii 15ffaa delete or cross throw text. Fakkeenyaaf tekstii keenya tekstii tokko irra sararuu yoo barbaanne wanta tokko fakkeenyaaf yeroo pointii tokko xumurtanii hojii sana hojjetamee dhuma taaskiin sun xumuramu irra keessa sarartan yoo ta'e maaliif fayyadamtu deleted or cross throw jedhama. Cross throw jedhama irra sararuudhaa fi maal fayyadamna? Del open tag gidduu tekstii keenya irra sararuu barbaannu sana achi deeliin cufna gidduu kana tekstiin jiru maal ta'a irra sararamaa jechuudha. Fakkeenyaaf image kana ilaallu for example del feed the dog. Feed the dog kun irra sararamaa achi del open tag write my blog article inni sin sararame make dinner in keenyan ba'ee jechuudha. Kun irra sararuudhaa fi cross throw tekstiin kun maaliif hojjetame del kan jettu kanaanii open tagii fi closing tagii qaba. Dirqama kana fayyadamtanii tekstoota keenya kan akka irra sararamu goonaa jechuudha. So kun pointii keenya 15ffaa deleted or cross throw text jedhama jechuudha. Qabxii keenya 15ffaa 16ffaa quotations. Fakkeenyaaf jecha tokko barreessanii jecha said waan jecha abaluutu jedhe jechuudhaa fi quotationii keessa gashinee wanta raajeffan ta'u keessa gashinee quotationiidhaan barreessuudhaa fi inni immoo maal akka fayyadamnu isinitti agarsiisaa jechuudha. Inni immoo Q fayyadamna. Q fayyadamne Q'n immoo maal open tagii fi closing tagii qaba. Fakkeenyaaf quotationii keessa gashuudhaaf jecha kana quotation kana Q kana open tagii qaba. Closing tagii qaba. I'm quoting this because I'm saying as fakkeenyaaf jecha kana yoo dhuftanii agartanii I'm quoting quotationii keessa kan gashi sababii maaliifi quote open tagii qaba. Q open tagii closing tagii qaba. Hin bantu asii cufuudhaaf immoo hin bantanii akkuma isa kanaa gootanii gidduu ishee sararuudhaanii closing tagii jedhama jechuudha. Kun cufuu qabnaa jechuudha. Yeroo quotationii keessatti waan tokko jecha tokko barreessuuf jettanii Q kan open fi closing yoo gootan quotationii keessa gashitanii jechuudha. Quotation mallattoo waraabbii keessa gashitanii jechuudha. So kun qabxii keenya 16ffaadha. 17ffaan setting a specific font. Wanti murteessoon HTML yookiin web programming keessatti font size, font family wantoota kana asitti wantoota baay'ee murteessoo ta'anidha jechuudha. Web page keenya bareechuudhaa fi tekstii keenya bareechuudhaa fi wanta murteessaadha jechuudha. Maal goona asitti wantoota baay'eedha kan asitti apply goonu kana practically booddee ilaalaa deemna. Heading keenya create heading gochuudhaaf paragraphii keenya style tekstii keenya gochuudhaa fi kun specific font setting a specific fontiin kuni baay'ee murteessaadha jechuudha. Fakkeenyaaf font family keenya fayyadamuudha. Font family Gregorian ta'uu danda'a, Romanii ta'uu danda'a, Italic ta'uu danda'a. Font family fayyadamneetu kan sana goonu jechuudha. Fakkeenyaaf
small details such as equal sign, quotation mark, and the semicolon. Check out the example below. Fakkeenyaaf kana ilaallu. Fakkeenyaaf H4 fayyadamee heading H4 fayyadamaa istaayilii barreessuun dirqama jechuudha. Font family keenya jijjiiruudhaaf font family goona colon Georgia. I'm going to change this header to Georgia font. Maal godha? Font family kun Georgian kuni gara akan bolditee akkatti mul'atu kan godhe font family Georgia yeroo fayyadamna jechuudha. Yoo barbaanne iddoo kana font size fayyadamuu dandeenya. Font family iddoo kana size isa guddisuu barbaanne font family kana gara font size itti jijjiirraa jechuudha. Kana kan jijjiire sababii font family gara fayyadamne asitti immoo paragraafiidha style quotation keessatti font family colon verdina achi hin cufna quotation keessa gashina asitti cufamuu qaba. I want to change this paragraph to verdana font. Maal godhe asitti paragraafii kana jijjiiree jechuudha. Akkasitti ilaaltanii I want to change this paragraph to verdana. Kun sababii font family kana akkana gidduu jiru garaagarummaa guddaa qaba. Font family akkasitti fayyadamtu jechuudha. Akkasumallee wantoota baay'ee asitti apply gochaa deemna gara fuulduraatti. Pointiin keenya inni itti aanu pointii 18 irra jira. Setting a specific text color. Text color keenya jijjiiruudhaaf fakkeenyaaf font color goona. This one uses the same code type as a previous example. Akkasa gararraa kana jechuudha. But instead of using the font family, you use color. Bakka font family fayyadamne font orange illee colorii garaagaraa fayyadamuu dandeenya. Example kana image kana ilaallu. Fakkeenyaaf paragraafii keenya open tagidha style color blue. Color blue fayyadamne tekstii kana maal goona? The sky is really blue kan ta'e sababii color colon goone blue goona. Font family isin jedhe kana color colon goone blue goona. Akkasuma immoo hexa illee fayyadamuu dandeenya jechuudha. Koodii hexa jedhama kun. Hexa koodii jedhama. Colorii fakkeenya gaafa fayyadamnu FF 471 A yoo goone hex koodii dha jechuudha. Hexa desimaalii yoo beektanii hexaadhaan fayyadamneetu akkanatti display goona jechuudha. Rangeetti jijjiirra. Kana fakkaata jechuudha pointii 18ffaan keenya. Pointii 19ffaan qabxiin 19ffaan keenya setting a specific text size. Text size keenya dabaluuf immoo font family sasila jenne font size goona. Again, this one uses the same basic code logic, but use the element font size. Put your font size in pixel or px. Pixel jechuudha. Px kuni fakkeenyaaf image kanarraa ilaallu. Fakkeenyaaf paragraafii keenya open tag goona style ergo goone. Style fakkeenyaaf colorii garaagaraa jiruu danda'uu dandeenya. Style fayyadamuu dirqama keenya jechuudha. Style jecha jedhu is equal to quotation keessatti font size colon goone 36 pixelii goona jechuudha. Size barbaannuuni dabala ammanne guddatu arguu dandeessasti. Pixelii font size keenya 36 waan fayyadamneef jechuudha. Astiin bannaa hin cufnaa. Ishee kana irraanfachuun qabdanii seerota kana sirriitti detailii teessanii dubbisuu qabdu. Viidiyoo garaagaraa ilaaltanii web page salphaa ta'e fi keessanii jechuu dandeessu. Kun immoo font size keenya 12 pixelii 12 gaafa ta'u hamma kana xiqqaataa jechuudha. So kun akkamittiin akka font size keenya tekstii keenya akkamitti font size isaa dabaluu guddisnuudha jechuudha. Itti aansuudhaan pointiin keenya 20ffaan setting a specific text alignment. Text alignment fakkeenyaaf tekstii koo gara mirgaatti yookiin sentarii walakkaa harka bitaarra yookiin gadi buusee ol baasee jechuudhaa fi text alignment keenya fayyadamna jechuudha. Text alignment immoo akkamitti akka fayyadamtanii text align kan jedhu taagii jedhu jecha antana keyword fayyadamtanii achi colon gootanii sentarii ta'e sentarii right yoo ta'e right left gootu jechuudha. Image kana ilaallu. Fakkeenyaaf stylein fayyadamuu qabna isin jedha text the equal to hin taane isa kana inni sirriini style text align colon right isa kanas equal to hin taane kuni minus dha kanas gidduu jiru sentarii gochuu barbaadanii colon gootanii center gootu. Left gochuu barbaadanii immoo gara leftiitti akkasitiin fayyadamtanii text alignment keessan sirreessuu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf kuni sababii sentarii ta'ee fi asiitii text align center waan gooneefidha jechuudha. Coloniin gidduu jirti.
text align kan jedhu irratti fayyadamtanii ishee kana duwwaadha kan jijjiirtanii jechuudha. Text align sumadha. Kolonii booddee kan jiru right left kana jijjiiruu dandeessu jechuudha. Rightiin immoo akkas kan inni siqee fi gara rightiitti yookiin gara mirgaatti tekstii keenya akka inni iddoo teessuusaa akka inni align nu godhu yookiin akka inni nu sirreessu ta'edha jechuudha. Pointiin keenya inni dhumaa yookiin 21ffaan tables teebilii tokko fakkeenyaa fi daataa tokko daatabeezii keessan irraa fidanii ta'uu danda'a. Fidanii display gootan sana beekuun dirqamadha jechuudha. Teebilii tokko kireetii gochuudhaa fi TR taagii kan hin bannaa cufamuu qaba kuni iddoo ta'e tokkotti cufamuu qaba. Table row bakka bu'a kuni T teebiliidha. R immoo rowdha. Standing for the table row. While TD table dataadha kun immoo teebiliin keenya daataansaa kan gashinu fakkeenya image kanarra laa hundeenya booda. Akkasumallee maal sirreessuu fi dandeenya foontii, font text size isaa, text colorii, text alignment fi wantoota garaagaraa sirreessuu dandeenya jechuudha. Image kanarraa ilaallu fakkeenyaaf teebilii keenya table taagiin keenya hin banamaa as cufamuu qabu dhumarratti wantoota nuti amma table row, table data kan jenne suni as keessattidha jechuudha. Fakkeenyaaf table row kuni 1 2 3 item 1 item 2 item 3 kana row keenya jalqabaa kanadha. Itaansuudhaan hin banamaa cufamuu qaba. Itaansuudhaan immoo data kan bira dataan keenya kan qabatee jiru kanadha. TD'n kun banamee cufama. Data isaanii hundumaa kan qabatee jiru kanadha. Row keenya immoo warra kanadha jechuudha. Itaansuudhaan immoo row kan biraadha kun row lammaffaadha. Row lammaffaa isa kanadha. Innis banamee cufamuu qaba akkasuma. Row inni sadaffaan immoo akkasittidha jechuudha. Kun akkamittiin akka teebilii tokko kireetii goonu kanuma koppii goonee annetu HTML yookiin index.html anne koppii goonee teebilii akkasii ta'ee argannaa jechuudha. Teebilii akkasii browserii keenya irratti dhaqee nu mul'isa jechuudha. So kun akkamittiin akka teebilii kireetii goonudha. Sagantaan keenya irraa kana fakkaata. Viidiyoo kan biraa qabadhee ni haadha jechuudha torbee dhufu. Kanaaf viidiyoon kun baay'ee akkasiin fayyadu abdii guddaan qaba. Namoota beezikii waa'ee web development yookiin web programmingii barachuudhaaf fedha qabdanii baay'ee isin fayyadaa soota jettanii viidiyoo kana ilaalaa. Viidiyoo garaagaraa dabaltanii fakkeenyaaf WC School recommendation godha. Websaayitii WC School fakkeenyaaf browserii irra takka dhufee isin agarsiisa. Baay'ee isin fayyadudha. Eessarraa kaatanii fakkeenyaaf jalqaba HTML, CSS, JavaScript jettanii guddifachaa deemtu SQL databaseedha kuni. So kana WC School recommendation godha. Basically namoota web development yookiin web programming homaa tokko hin beekne baay'ee websaayitii isin fayyadudha. Kanaaf aan jooniin jedhama. Viidiyoo kan biraan hanga walitti deemtu nagaannaaf tura. YouTube channel kan subscribe gochuun raaffatina. Hiriyoota keessaniif share godha. Like comment godha. Galatoomaa isin jechuun barbaada. Ciao.